أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله fedha Rabbiitiin barnoonni keenya qawaa'idul arba'aa kutaa isaa sadaffaadha. Sanarra jirra. Amma kaleessa wanni barataa dhufne jalqabarraa kaafnee qawaa'idul arba'aan waa'ee tawhiidaatii fi waa'ee shirkii ilaallata. Wanni inni isa keessatti barannu waa'ee shirkii, tawhiidaatii fi waa'ee shirkii ilaallata. Kanaafuu shirkiin ibaadaa namaa ni balleessiti. Akkuma xahaaraan jenne fakkeenya fudhanne. Xahaaraan namni xahaaraa hin qabne ibaadaa yoo hojjete ibaadaan sun hin argamne, hin qeebalamne, ibaaduma jedhamee waamamnet, namni ibaadaan toohida yoo hin qabne ibaadaa jedhamee ibaadaan tokkollee hin waamamu jennee. Kanaafuu shirkiin ibaadaa keessa gaafa dhufee seene ibaadaan suni ibaadaa hin ta'u. Kanaafuu shirkii fi toohidni akka itti walitti hin makamne, akka itti ibaadaa kee keessatti shirkiin hin seenne sana addaa baafattee hubattee ibaadaa godhuun sun maaliin beekama jenne, bu'uura afur beekuudhaanii jenne. Walitti hidhuun bareedaadha. Darsiisa kaleessaatiif isaadha. Kanaafuu bu'uurri afran nuti jenne sun alqaa'idatul uulaa arra ni jalqabna. Kunoo. Alqaa'idatul uulaa, bu'uurri inni duraa, bu'uura afran irraa, alqaa'idatul uulaa, bu'uurri inni duraa, an ta'lama, ati beekuudha. An ta'lam, ati beekuu. Annal kuffaara, kuffaartonni, alladhiina, kuffaartonni sunuu, qaatalahum rasuulullaahi sallallahu alayhi wa aalihi wassallam, kan rasuulli Rabbiidhaa isaaniin lole, muqirruuna, ni sabachiisan, ni jiraachisan, ni amanan, ni dhugoomsan, hiikaa hedduu qaba. Bi'anna Allaaha ta'aalaa, Rabbiin ol ta'e, kitaaba ol buuti. Bi'anna Allaaha ta'aalaa, Rabbiin ol ta'e, huwal khaaliqu, isatu uumaadha jechuu ni beekan. Si galee? Mushriktoonni Makkaa Abuu Jahl, Umayyaa, Utbaa, Shaybaa, jarri hundinuu gurguddaan sunu, hattaa Fir'awnaan, hattaa Ibliis la'natullaahi alayhi, maal Rabbiin uumaadha jechuu ni beeka. Si galee? Maaliif? Maal jedha Ibliis? Khalaqtanii min naarin jedha. Ibidda irraa na uumtee jedhaa bar. Jal'inni eenyu inni Ibliisii miti? Waan naan xaaguutaa eenyu? Ru'uusuhum Ibliis hin jenne rasuula keessatti innummaanuu ni beeka jechuudha. Lima khalaqtanii min naar huwa khalaqatahu min xiin. Ibidda irraa na uumtee, Aadamiin raaree bishaan irraa uumtee sujuudi naan jettaani jedhee boone jechuudha. Arraaziqu, isatu nama nyaachisa jechuu ni beeka. Si galee? Isatu uumaadha, Arraaziqu, isatu nama razzaqaadha, Abuu Jahl, Umayyaa, jarri kun, Fir'awna, hundi isaanuu ni beekan. Amma kan nama nyaachisu gaafa balaan dhufe maal godhe? Gaafa balaan isaan itti bu'e Fir'awnaan maal godhe? Yaa Muusa, Rabbii kee nuu kadhadhu, uumaa nuu kadhadhu, Rabbii kee nuu kadhadhu akka balaa nurraa fuudhu. Ni beekan jechuudha. Hundi isaaniitu. Almudabbiru, amrii hundaa'uu isatu gara gaggalchaa ni beekan kuffaartonni Makkaa warri najasni sunuu jechuudha. Kan aduu baasee dhiisu, kan halkan guyyaa fidee, halkan deemsisee guyyaa fidee, nama ajjeessee kaasee, uumee ajjeesu kun Rabbii. Al-Mudabbir, amrii hundaa'u inni gara gaggalchaa ta'e Rabbii. Wa anna dhaalika jedhe. Laakiin wa anna dhaalika, Rabbiin uumaadha, nyaachisaadha, gara gaggalchaa, ajjeesaa, fayyisaa, kaasaadha, hunda kanaahuu beekuun isaanii yookaa amanuun isaanii, lam yudkhilhum fil islaam, islaaminnaa keessa isaan hin naqne. Waddaliilu, ragaan, qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol ta'eeti. Jedhi yaa Nabi Muhammad, man yarzuqukum, eenyutu isin nyaachisa jedhiin. Mee eenyu isin nyaachisa jedhiitii gaafadhu. Mina samaa'i, samiirraa roobsee. Roobni kun samiidhaa dhufaa? Samiirraa roobsee wayita jennu kana roobni kun samiirraa dhufaa laa? Wama achi gama gubbaa kanaa gad dhufutu Wama kanaa oliitu samii jedhama. Wama kanaa oliitu samii jedhama. Man yarzuqukum eenyu isin nyaachisa mina samaa'i samiirraa roobsee wal ardi dachiirraa immoo ol isinii bibbiqilchee eenyu isin nyaachisa? Amman yamliku mee eenyutu harkaa qaba as-sam'a dhageettii fi wal absaara harkaallee eenyutu harkaa qaba? Sii galee? Dhageettiis harkaas eenyutu harkaa qaba? Namni si argisiisuu jiru, namni si dhageessisiisuu jiru, kan gurra sitti godhe, sii galee eenyu jedhii gaafadhu. Waman yukhrijul hayya eenyu kan du'aa baasu, kan nama jiraa baasu, minal mayyiti du'aarra, fayyaa eenyutu baasa, minal mayyiti du'aarra. Sii galee akkas jechuun nama islaama kaafira du'aarraa eenyutu baasa? Wayukhriju eenyutu baasa ammas almayyita du'aa. Fakkeenyaaf nama fayyaa du'aarraa baasuu jechuun fakkeenyaaf Nabi Muhammaduma haa fudhu nabiyyii abbaa isaa kaafira sanarraa baase. Nabiyullaa Ibraahim abbaa isaa mujrima kaafira sanarraa baase. Sii galee wayukhrijul mayyita eenyutu immoo du'aa baasa minal hayyi jiraarraa eenyutu du'aa baasa. Si galee Nabiyyullaa Nuuhi fudhadhu ilma isaa mujrima du'aa sana jiraarraa nama jiraa nabiyyiirraa eenyutu baase. Si galee waan akkasiiti jechuudha. Akkasuma kaaftoota meeqa kan islaamarraa bahu waan akkasiitu jira. Yookaan hiikkaan isaa akka biraattis ni jira. Waman yukhriju hayya fayyaa eenyutu baasa du'aarraa. Indaanqoo yookaan lukkuu jirtuu eenyutu baasa killee du'aarraa. Akkasuma ammoo ilmuma namaa kana anumaa fi sihillee maniyyii du'aa sanarraa eenyutu baasa. Wayukhriju al-mayyita min al-hayy jechuun du'aa moo eenyutu fayyaa irraa baasa. Du'aa immoo fayyaa irraa eenyutu baasa. Killee lukkuu du'aa fayyaa killee hanqaaqurra eenyutu baasa hojja. Isa akkasiidha. Waman yudabbiru laakiin isuma duraati. Zaahirri aayataa islaama kaafirarraa kaafira islaaminnaarraa jechuusatu bareedaadha. Waman yudabbiru al-amra amrii hundaahu eenyutu olii gadi gaggaragalcha jedhiitii gaafadhu. Fasayaquuluuna ganaadha jedhan Allah rabbika jechuu taa'an. Faqul jedhiin gaafa isaan rabbi jedhan faqul jedhiin afalaa tattaquun eega kan uumee ajjeesee kaasee fayyisee nyaachisee beelessee dhoobessee obaasu rabbi jechuu beeytane faqul jedhi afalaa tattaquun maa rabbiin sodaanniree maa hin sodaanniree jedhiinii jechuu si galee isa kana. Inni kun egaa waa sadi toohinni bakka saditti baha. Si galee toohinni bakka saditti baha. Toohidul uluhiyyaa, toohidul rububiyyaa, toohidul asmaa wa sifaat. Barichaati addaa hubadhaa sadeen kana. Toohidul rububiyyaa, toohidul uluhiyyaa, toohidul asmaa wa sifaat. Si galee sadeen kana qixa sirriitti addaa baafadhaa. Amma kan nuti dubbanne kuni kan ummanni kaafirtoota Ibliisii, Fir'aunaa fi ummanni Makkaallee ni beekan jennu kun toohida isa kamii? Toohida rububiyyaati. Toohida rabbummaa, uumaa, fayyisaa, ajjeesaa, kan nyaachisu obaasu, kan ajjeessu kaasu, eenyu? Rabbi qofa. Toohidni inni kun maali? Toohidul rububiyyaa. Laakiin toohidul rububiyyaan mataa isaatti islaaminaa keessa nama naquu hin danda'u. Kan islaaminaa keessa nama naqu maali? Toohidul uluhiyyaa. Toohidul uluhiyyaa jechuun kan gabbaramu kan gabbaramu haqaan kan gabbaramu Rabbi tokkicha kan waammatamu kan immoo waa nama miidhu kan nama fayyisu kan nama nyaachisu kan nama ajjeessu dhugumatti eenyu Rabbuma qofa jettee amanuutu toohidul uluhiyyaa jenna. Yeroo itti dabarfannutti barnoota itti dabru keessatti barachuun oolla. Toohidul asmaa'i wa sifaati jechuun hoo maqaan gaggaarii sifa gaggaarii sifa Rabbiin nuu hime fakkeenyaaf Rabbiin fuula ni qaba harka ol ta'aadha Rabbiin ni dubbata Qur'aanni haasawni kalaama Rabbii kana toohidul asmaa'i wa sifaati. Bu'urri sadeen kana gaa bu'urri sadeen inni jedhe kana. Kanaafuu sanarraa toohidul sadeen irraa maal baranne har'a toohidul rububiyyaa baranne. Kanaafuu toohidul rububiyyaan maan akkamiiti? Toohidul rububiyyaa jechuun toohida Eenyuun nama uume, nama kaasaa, nama ajjeesaa, nama fayyisaa kan jennu toohida maaliiti? Toohida rububiyyaa. Toohida rububiyyaan islaaminaa keessaa nama naquu hin danda'a? Hin danda'u. Maaliif? Walam yudkhilhu wadhaalika lam yudkhilhu fil islaam. Islaaminaa keessa sun isaan hin naqni jedhe abbaan kitaabaa. Kanaaf hanguma kana qixa sirriitti hubadha. Waraabbii isaas dhaggeeffadhaatii kanumaan raawwan. Sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin.